Egaa akkuma lubi dubbatan waldaa gullallee alaa nutti barreeffatanii karaa UOIC waldoonni UOIC jala jiran waldoonni hundumtuu amantoonni akka gargaaranii fi nu gaafatanii jiru. Waldaan kun akkuma lubi jedhanii waldaa haadha hundumaaf UOIC dhaaf illee waldoota iddoo kana jiraniif illee waldaa sanatu dhufee addanatti walitti qabe. Kanaaf waldaan sun iddooma waldoota afaan Oromoo addunyaarra jiran baay'eedhaa fi haadha jechaadha. Waldoonni Finfinnee keessa jiranii achirraa ka'anii waldaan kun waldoota baay'eedhaaf haadha taate nuufillee achi keessatti gara Finfinnee gaafa dhufne tajaajila jalqabne. Kanaaf waldaa kana gargaaruun ofii mana ofii ijaarrachuudha. Addanaa gaafa dhandhullee achitti haara galfanna nama keenya argine. Gaafa heerumsiifachuuf jennu addanaa namoota xalaa barreessanii achitti argina. Nama tokko lubi tokko akkas jedhani. Namni illee gaafa nurratti miidhamu reeffa waldaa kanatti argina. Kanaaf waldaan sun nuufi imbaasii keenya achitti yoo erganne yoo ijaarranne kan keenya wanta ta'eef jedha. Kanaaf waldaa keenya ijaarrachuudha jechaadha kuni ofii keenya institutionii mataa keenyaati. Waanuma dandeessaniin bira dhaabbadhaa karaa hojii wangeelaarraa amma sammaa kanatti yeroo xalaanuu barreessan kana gara waldaa iddoo lallabaa 27 of jalatti qabanii gargaaru kana baay'ee isa ofuma isaanii irraati kan isaan danda'anii rakkatanii bira dhufu wanta ta'eef reject gochuu itti ulfaata. Sababiinsa isaaniyyuu bira dhaqanii lafa dhaqan dhabanii bira dhaqu waldoonni baay'een baadiyyaa keessa rakkatanii warra gara biraa deebi'ee dhabanii jechaadha. Kanaaf gara waldaa 27tu salarii kaffalanii luba qaxaranii gargaaru. Nummoo karaa keenya karaa ishee isaan manatti ijaarratan kana waan humni keenya danda'e yoo duukaa dhaabbanne eebba guddaadha. Waaqayyos immoo akka nuyi mana isaa ijaarruuf nu dhaabe. Kanaaf akka kanatti yaadaati waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa gargaaraan isiniin jedha. Waaqayyo gooftaan mana keessan jireenya keessana eebbisuu kan argan jedhee booddeen gara sagalee waaqayyootti darbaatu ijoolleedhaaf kadhadhe. Ijoollee biratti qabaati. Waaqayyoon kadhanna dubbii waaqayyoo keessaa dubbise. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 16 kaasee kan jiru dubbisa. Bartoonni 11 immoo Galiilaa keessaa gara gaara itti Yesuus wal argina isaaniin jedhee naqan. Yeroo isa arganii hin sagadaniif kaan garuu hin maman. Yesuus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu waaqa irratti lafa irratti anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa abbaatiif ilmaatti kan hafuura qulqulluutti isaan cuuphuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa. Waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjiniin nan jira. Ameen. Ijoollee keessan of biratti qabaati. Waaqayyoon kadhannaa. Yaa Waaqayyo gooftaa, ijoollee anarraa hin dhowwinaa jedheetu inni ofitti waamee harka isaa irra kaa'ee isaan eebbiseedha. Yaa Waaqayyo ijoollee kana kunoo finnee dhufnee fuula kee dura dhaabneerra. Waan nuyi gochuu dandeenyu kana eebba waaqarraa akka irratti dhangalaaftu. Ijoolleen kun si sodaachuutti akka guddatan, dubbii keetti akka guddatan, biyyaaf, sabaaf, maatiif dhimma akka baasaniif, geggeessaan hafuura kee qulqulluu isaanii irra kan buufatu kadhannaa jaalala kee haa ta'u. Wajjiniin ta'eeti. Karaa hundumaa isaan gargaari. Karaa hundumaa wajjiniin ta'e. Warra isaan barsiisan gargaari. Maatii isaanii gargaari. Ayyaanni kee irraa buufatu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nus immoo dubbii kee yeroo barannu nu gargaari. Hafuurri kee qulqulluun nuu wajjina ta'u.
dadhabbii keenya keessatti yaa Waaqayyo yeroo kana sammuu keenyatti, mana keenyatti, qalbii keenyatti, yaada keenyatti, akkaawuntii keenyatti akka dubbattu humni kee gidduu keenya kan darbuuf sin kadhadha jaalala kee ta'u. Wanti iddoo kanatti ta'u hundumtuu ulfina keetiif ta'u. Saba kana eebbisi, mana isaanii eebbisi, waldaa kana eebbisi. Yaa Waaqayyo saba kana eebbisi, sammuu saba kanaa eebbisi, qalbii saba kanaa eebbisi. Yaa Waaqayyo sabni kun eebbifamu eebbisi yaa Waaqayyo. Hafuura qulqulluudhaan eebbisi. Kana waan gootuuf galanni siif haa ta'u. Nan dubbadha na dubbachiisi. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa asumaanan itti bufanatti fakkaata lubaa. Haa ta'u eebbifamaa. Mee fuula namootaa ni ilaalaa. Na aikanii isaan keessanii kanarraa kaaftanii namoota irraa keessanatti tola baay'ee. Waaqayyoon guddifnee galateeffannaa. Kaameraa keessa yoo babbanattanii all right. Ana bira ture jechaadha rakkoonsa. Maqaan isaa ulfaatu Waaqayyo isa yeroo kana nuuf kenne. Galataatu gootee mana koo afaan koo jajuu kee odeessa. Gaarummaan kee narra baay'ate kamiin himeen isa kamneessa. Argeera gaarummaa mana kee argeera. Jaalalabbummaa kee argeera. Utuutti naaf loltu argeera. Seenaa koo geddaarte. Galataatu gootee mana koo afaan koo jajuu kee odeessa. Gaarummaan kee narra baay'ate kamiin himeen isa kamneessa. Argeera gaarummaa mana kee argeera. Jaalalabbummaa kee argeera. Utuutti naaf loltu argeera. Seenaa koo geddaarte. Karaa fagoo na adeemsiftee hedduun gaarummaa kee lakkaa'e. Daa'imummaatti ergansi ho'ee guyyaa guyyaan eebbinaaf ta'e. Wallaansoo dura koo naaf qabdee jiraadhuu naan jette. Gammachuuf nagaadhuma hin qabne narra dhangalaafte. Karaa fagoo na adeemsiftee hedduun gaarummaa kee lakkaa'e. Daa'imummaatti ergansi beekee guyyaa guyyaan eebbinaaf ta'e. Wallaansoo dura koo naaf qabdee jiraadhuu naan jette. Gammachuuf nagaadhuma hin qabne narra dhangalaafte. Hallelujah. Hallelujah. Mee harka keessan gara Waaqayyootti ol kaa'aa. Karaa fagoo na adeemsiftee hedduun gaarummaa kee lakkaa'e. Daa'imummaatti ergansi beekee guyyaa guyyaan eebbinaaf ta'e. Wallaansoo dura koo naaf qabdee jiraadhuu naan jette. Gammachuuf nagaadhuma hin qabne narra dhangalaafte. Argeera gaarummaa mana kee argeera. Jaalalabbummaa kee
argeeram otuutiin afloltu argeeram seenaa koo geddaarte. Megalateeffadhaa ililleedhaan Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Oh, hallelujah, Jesus. Harafaguna hadin system. Hedduun gaarummaa kee lakkaa'im. Daa'imummaa ergan si beekeem. Guyyaa guyyaan eebbinaaf ta'eem. Wallaansoo dura koonaaf qabdee. Jiraadhuu naan jettem. Gammachuuf nagaadumaan qabne. Narra dhangalaaftem. Lara dalaba gara dalaba tura dalaba sondoro dalaba gara dalaba turi di bikilara dalabosh. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Galanni Waaqayyo fata'u. Maqaan Waaqayyo bara baraan ulfaatu. Waaqayyoon yeroo kana nuuf kenne maqaan isaa ulfaatu. Yoo isinii danda'ama ta'e waaqeffannaa irra jirra, fuula Waaqayyoo dura jirra. Fuula Waaqayyoo dura teenyee jirra. Yeroon kun yeroo Waaqayyooti. Waaqayyoon naga'uudhaaf dhuftanii yeroon kun yeroo Waaqayyooti. Laphee qophaa'etti Waaqayyo dubbata. Kanaaf kaameraa keessan banadhaa ta'a dubbii Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. This is your time. This is your time. Yeroo keessan carraa isiniif kenname kanatti listen, dhaggeeffadhaa dubbii Waaqayyoo. Dhaggeeffadhaa. Yeroon kun yeroo keessan. Miisiin godhinaa yeroo kana. Waan meeqaan miisiin godhinaa. Torban guutuu hin fiiddu. Yaa Maarta, ati waan baay'eetti dadhabda, waan baay'eetti hamacamta. Kan barbaachisu garuu waan tokkotti dha. Kichanii keessaa hojii hojjechaa wangeela dhaggeeffatinaa. Just close it and then you can go out. Nama gammachiisuudhaaf waan tokko hin godhinaa. Don't do it. Aarsaa Waaqayyoo duratti fudhatamaa hin taane hin godhinaa. Just leave it. Dhiifama naa godhaati. Aarsaa Waaqayyoo duratti fudhatamaa hin taane hin godhinaa. Garaa keessan irra fuula Waaqayyoo dura turaa. Listen. Use your opportunity. Carraa isiniif kenname use godhaa. Dhimma itti ba'aa. Carraa isiniif kenname. Makiinaa ooftu yoo ta'e stop dhaggeeffadhaa. Yeroon kun yeroo keessaniif yeroo Waaqayyooti. Guyyaa Waaqayyootti hafuuraan hin ture Yohaannis. Wangeela Yohaannis mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko gubbaatti. Ani guyyaa Waaqayyootti hafuuraan hin ture. Maaltu ta'e guyyaa sanatti hafuuraan tureen maal ta'e? Ulaa Waaqa irratti baname. Inni hafuuraan ture ulaa Waaqa irratti bane. Ilmi Waaqayyoo dhaqee harkarra kaa'e mul'ata barooftaaf ta'u fuudheetti kenne. Hojii hojjechaa miti. Listen, take time. Yeroo fudhadhaa. Fuula Waaqayyoo duratti. Yeroo fudhadhaa fuula Waaqayyoo duratti. Opportunity Waaqayyo gaariidha maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf taa'ati dubbii Waaqayyoo dhaggeeffadhaa. Amma sin barsiisan. Waaqayyo karaa koo darbee sin barsiisa. Karaa nama sin barsiisuu sin barsiisa. Buleettiin koo kadhachaa turte. Waaqayyo karaa ishee dubbata. Lubi kadhachaa turan karaa isaanii dubbata. Nu hin dhaggeeffannu ta'e akkamittiin dubbii Waaqayyo gara keenya dhufu. Listen, qophaa'aa dhaggeeffadhaa. Waa'ee duuka buutuun barsiisaa jiran. Bartoonni maal ittiin jedhan bartootaan? Garaa isaanii keessa ilaalee hin kadhatu karaa hin barbaachisu amantii. Waaqeffannaan karaa hin barbaachisu. If you don't want hin barbaaddu taanaan waan tokko dhiisuu danda'ama. Humna funyoo namatti hin kaa'u nama. Akka jedhe Yesuus. Deemuu barbaaddu isinis jedhe. Ennaani akka jedhan akka jedhe Petros. Maali gooftaa eessa dhanna siriifne sitoo buddeen jireenyaa qaba jedhe. Woordii afaan isaa keessaa ba'u ilaala. Lapheen isaa duukaa jira. Yaanni isaa duukaa jira. Qalbiin isaa duukaa jira. Namoonni akka kanatti jiraatanii geddaramsa fidu waldaa keessatti. Naannootti geddaramsa fidu. Waldaatti geddaramsa fidu. Magaalaatti geddaramsa fidu. Namoonni committed ta'anii gaafa jiraatan. Jireenya kennamaa gaafa jiraatan. Geddaramsa fidu. Waldaatti geddaramsa fraction ta'an. Waggaa kurnanarraas addanuma jirtu akka kanatti. Har'as akka kanatti jirtu. Make sure waan gootan fuula Waaqayyoo waan jedhaa. Maayinedhaa.
jireenya keenya ilaalaa deddeemuun baay'ee gaarii. I know barsiisan isin barsiisu baay'ee tooppikiin isaa tooppikii cimaadha akka inni cimu beeku. Barsiisan isin barsiisu kun duuka buutuu jechuun salphaa miti baay'ee. Guyyaarraa kanaan dura torban lamaanuu darban duuka buutuu kan jedhu irratti isin barsiise. Duuka buutuu ta'uu inni jalqabaa, inni lammaffaan mallattoo duuka buutuu. Har'a immoo warri duuka buutuu ta'an duuka buutuu horatu. Duuka buutuu horachuu kan jedhu irratti isin dubbadha yeroo korratti. Egaa Yesuus Kiristoos akkuma nama sila jedhe akka jedhe deemuu barbaaddu jedhe bartoota isaan galagalee isaanii jedhe. Warri kaan dhagaanii nyaatanii quufanii inni kaan nyaatee garaa guuttatee inni kaan haalli itti tolee inni kaan immoo itti toluu baatee dubbii Yesuus aarsee gaddisiisee kan jedhu akka nama isin dubbadhu yoo wana tokko maal namichi kun manutti dheekkamu malee hin beeku kan jedhu jira. Kan jettan jiraachuu dandeessu ta'a. Maali kun amma kanatti namni fedha Waaqayyo garaa namaa beeka garuu waan garaa guute bakka itti mul'ata. Waan keessa kee jiru bakka itti mul'ata. Yesuus akkasitti isaan ilaaleetu bartootatti galagalee hundumtuu sila kan duukaa yaa'u girrigirriin garritti Yesuusitti dhiyaatan kan hin jirre ilaalee bartoota duwwaan biratti hafaninnaan deemuu barbaaddu isin jedhe. Deemuu barbaaddu isin jennaan eessa dhanna gooftaa si dhiifne buddeena jireenyaa situ qaba. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Isin keessaa amma kan akkas jedhu dallansuun dheekkamsi kan garaan nutti hin buune kan fuula Waaqayyoo dura deddeebi'u eenyu laata? Amma dukaan isinitti dubbatanii dubbatteesse. I know nama beeka wanta ta'eef. Dukaan jecha cimaa dubbatanii namni dhaabbachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf duuka buutuu jechuun jireenya ofii committed godhanii duukaa jiraachuu. Erga akka kana ta'anii warri amma akka kana ta'an kun Phexros fa'a, Yohaannis fa'a warri akka kana ta'an akkamittiin duuka buutuu horatan. Egaa amma jireenya duuka buutuu kan qaban duuka buutuu horatu. Jireenya duuka buutuu kan qaban duuka buutuu horatu. Warra akka kanatti dhiisen kutaan amma dubbise kana waggaa 3 walakkaa Luke na yaada waggaa 3 walakkaa halkaniif guyyaa gaafa jalqabaa sin barsiise waggaa 3 walakkaa halkaniif guyyaa yaa mana koon jedhe yaa jireenya koon jedhe gooftaa duukaa warra bu'an kanattitu isaan kanaan wangeela Maatiyos boqonnaa 28 irratti dhufe maal ittiin jedhaa egaa warra duukaa bu'aniin jedha amma isin Ramadan irratti amma dubbii Waaqayyoo warri dhageessan waldaa Vegas keessa kan jirtan amantoonni afaan Oromootiin waaqeffattan waldaa kana keessa kan jirtan Waaqayyo akka isiniin jedha egaa isiniin jedha egaa eennan gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa maqaa Abbaatiif Ilmaatti cuuphuudhaan duuka buutuu koo godha argee booddee seera koo abboommii koo eeguu isaan barsiisaa. Waldaan si'anaa eessatti dhaabbatte yoo jettanii cuuphuu duwwaa irratti dhaabbatte barsiisan barsiiftu. Utuu barsiisa barsiifti ta'e amantoonni jireenya geddaramaa qabaatu. Egaa dhaqa seera koo mee seera koo jedhame seera gooftaa jedheen seera koo abboommii koo barsiisaa seera koo abboommii koo egaa dhaqaa warra kam warra duuka buutuu ta'anii warra isaa wajjin jiraatanii warri nyaatanii nyaata warri barbaadanii sokkan warri dheekkamsa hin dandeenye sokkan warri beela hin dandeenye sokkan hundumtu qullaa'eera warra akka Yihudaa fa'aa horii jaallatanii sokkan amma ciniinnattee bubbee keessa galaana keessa dabartee kan jirtu 11 duwwaatu fuula dureen isa iyyuu kan nama dhibu akka isaanitti dubbii Yesuusiif abboomaman baay'ee nama dhiba gara gaara itti Yesuus wal argina jedheetti dhaqaniidha maqaan isaa ulfaatu Yesuus itti mee ture jechaadha kanaan dura maal jedhee
gara gaara itti Yesuus wal argina jedheetti dhaqanii Yesuusin arganii gaafa arganiif kufanii lafa dha'anii sagadaniif jedhe. Tokko kudha jaagubbaadha. Gaafa arganii lafanni itti wal argina jedhe gaafa arganii komiitir jedhanii abboomamanii immoo dhaqanii dhaqan gaafa dhaqan akkuma jedhanitti isa argan. Achitti isa argan gaafa arganii jedhan kufanii sagadaniif jedhe. Confusioniin hin jiru. Duuka buutuudhaa fi hoolotaa fi tiksee gidduu communicationii attachmentii jira. Gaafa arganii eewni kun hin jedhe dubbera ilafadhaan sagadanii. Dubbera ilafadhaan. Duuka buutuu jechuun baay'ee gadi fagoodha. Akka jennu miti. Akkuma yeroo darbe dubbadhu duuka buutuu jechuun miseensa waldaa ta'uu jechuu miti laata kana. Yoo dhuguma isinitti tolee fi amma jaarsolii waldaa lubi yoo dhuguma isinitti tolee miseensa jedhamu kanatu dhiisa inni tola. Amma waldaa keenya nuyi badaa miseensa hin jedhu duuka buutuu jireenya duuka buutuu kan qaban warra waldaa keetti komiitir ta'an ayyaana waaqayyo kenneefin kan tajaajilan yeroo isaanii waaqayyoof kan kennan horii isaanii waaqayyoof kan kennan sammuu isaanii waaqayyoof kan kennan jireenya isaanii waaqayyoof kan kennan gaa'ila isaanii waaqayyoof kan kennan ijoolleen isaanii kan waaqayyo kan ta'an duuka buutuudha warra kun isaan kana warra yeroo laallatanii deeman miti haala laallatanii warra deeman miti warra komiitir ta'anii gooftaatti of kennan maqaan isaa ulfaatu isaan kana duuka buutuun isaan kana gaati kanaaf isaan kanaan akka jedhe egaa dhaqaa maal eessa dhaqu jennaan gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa maal goona dhaqaa namoota cuuphaa maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti cuuphuudhaan duuka buutota koo godhaa waan ani isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa tokkotu keessaan hin jechuudha hundumaa eeguu isaan barsiisaa kanaaf duuka buutuu horanne jechaadha gaafa duuka buutuu taana duuka buutuun horannu taanaan duuka buutuun taane jechaadha duuka buutuu horachuu jechuun maal jechuudha duuka buutuu horachuu namatti dhugaa ba'anii waldaatti fiduu jechuudha namatti dhugaa ba'anii waldaatti fiduu jireenya dhugaa ba'u qabaachuu namatti dubbachuu kottu amanii gooftaa fudhadhu Yesuus wajjin jiraadhu jechuudha. Gooftaan aboo kanaa nuuf kenneera. Warra duuka buutuu ta'anii Yesuus warra duuka buutuu ta'an kanaaf tokko duuka buutuu akka isaan nama gochuu danda'an dandeettii kenneef aboo kenneef waaqayyo. Akka duuka buutuu koo godhaa jedhetu mallattoo raajeffannoo fuuldura kaa'e. Godhaa jechuun aboo qaba jechaadha. Aboo qaba jechaadha. Li'uu lamma duuka buutuu gochuu nama duuka buutuu gochuudhaaf waaqayyo aboo kenneeraaf jechaadha. Duuka buutuu gochuudhaaf aboon kennameeraaf jechaadha. Warra duuka buutuu ta'anii warri duuka buutuu ta'an duuka buutuu gochuudhaaf aboo qabu jechaadha. Warri duuka buutuu ta'an duuka buutuu gochuudhaaf aboo qabu. Lammaffaa irratti bofaa buutiirra akka isin ejjettaniif aboo isiniif kenneera. Bofaa buutiirra akka isaan ejjetaniif aboo qabu jechaadha. Haala gararraa jiraatu jechaadha. Warri kam? Warri duuka buutuu ta'an. Ilaali. Duuka buutuu ta'uun si'a tokko tokko jireenya nama gabaa kisaaraa nagade wayii nama akkas fakkaata namatti. Akkasumatti garuu duuka buutuu ta'uun nuun galle wanta ta'eef waan hundumaa luus goone wayii nutti fakkaate. Garuu gaafa duuka buutuu ta'an waan hundumaa miilla keenya jalatti asii gadi ilaallachaa. Bofaa buutiirra akka isin ejjettaniif aboo isiniif kenneera. Aboo isiniif kenneera. Kana duwwaa miti. Aangoo du'aarratti aboo kenneef. Aangoo du'aarratti aboo kenneef. Kanaaf inni Phaawulos
meerree arfiin kee yadu'aa meerree aangoon kee yasi ol jedhe namni kaleessa aangoo du'a jala jiru tokko du'a jalaa ba'eetu du'a irratti asii gadi dubbata. Ilaala duuka buutu ta'u jechuun seera biyya lafaa kana gararraa jiraanna jechaadha gaafa duuka buutu ta'a. Seera biyya lafaa kana gararraa jiraanna. Gaafa gara sanatti guddanna jechaadha. Inni gara biraanii seexana irratti aboonuuf kenna. Seexana irratti aboonuuf kenna. Amma seexanni ilaa aboon seexanni qabu biyya lafaa kana akka inni seerratuu fi seexana gara biyya lafaa kanatti gad darbateera. Qilleensa kana irratti, lafa kana irratti, galaana kana keessatti aboo qaba ture seexanni. Gaafa duuka buutuu gooftaa taanu hojii seexanaa hundumaa irratti aboo qabna. Qilleensa irra jiru wajjin wallaansoo wal qabna jedhamni Phaawulos Efesoon irratti. Qilleensa irra kan jiru, lafa irra kan jiru, lafaa gadi kan jiru, galaanaa keessa kan jiru wajjin isaanii wajjin wallaansoo wal qabna. Aboodhaaf humna kan qabu kana irratti Waaqayyo isaan irratti aboo nuuf kenne jechaadha. Aboo kenne warra kamiif? Warra duuka buutu ta'aniif. Warra duuka buutu ta'aniif aboo kana kenneef. Kanaaf duuka buutu yeroo taanu duuka buutu horachuu dandeenya jechaadha. Duuka buutu yeroo taanu duuka buutu horachuu dandeenya. Mee yeroo wajjin deemuudhaaf duuka buutu gochuun tokkoffaa duuka buutu gochuun maaliif isa dhufi duuka buutu gochuun tokko galma hojii wangeelaati. Duuka buutu gochuun nama tokko duuka buutu godhachuun galma hojii wangeelaati. Wangeela lallabnee nama tokko duuka buutu gooftaa gaafa goonee jennu adeemsisa Kiristoosii wajjin gaafa ta'u galma hojii wangeelaati. Duuka buutuun immoo Yesuus Kiristoos lafa abbaan koo jiru lafan jiraadhu akkasin jiraattaniif dhufeen isin fudhadhaa. Duuka buutu Kiristoos goonacha duuka buutu keenya utuu hin ta'in. Namoonni baay'een duuka buutuu isaanii godhatu. Waa'ee koo gaarii akka dubbatan malee ana duukaa indiraasee koo akka ta'an yoo waldaa dhaqe akka waldaa dhaqu. Waldaan dhaqu taana waldaan sun sirrii miti waldaa hin naqin. Amala biyya lafaatti reflect goona. Mootummaan Waaqayyoo garuu akkas miti. Liberated mindidhaan jiraan yaada. Gaafa sana sammuu bilisa ba'ee yaada. Sammuu bilisa ba'ee sammuu hidhaarraa hiikame sammuu jibbarraa hiikame irraa yaadna. Mootummaa Waaqayyoo yaadna. Mootummaa Waaqayyoo dubbanna. Isa lallabna. Nama hidhaarraa hiika deddeebina jechaadha. Nama hidhaarraa hiika deddeebina. Galma hojii wangeelaati. Galma hojii wangeela sadhumaati. Hojii wangeela gaafa lallabnee jennu nama maal goona? Duuka buutuu Kiristoos godhu. Duuka buutuu goggootu. Kanaaf inni Yohaannis Cuuphaanii duuka buutonni isaa Yohaannis Cuuphaan duuka buutuu qaba ture. Hin barsiisa. Gaaf tokko laga Yordaanositti tuunni cuuphu Yesuus gaafa inni dhufee jedhu ilaa hoolaa Waaqayyoo jedhe. Cubbuu biyya lafaa kan baatu ga'ee booddee isa dhagaa isa duukaa bu'aa jedhee ofii qofaatti ta'a. Yohaannis amma dubartii irraa kan dhalate keessaa kan akka isaatii hin jiru. Garuu inni akka godhe isa duukaa bu'aa isa dhagaa elaa isa kana ilmi Waaqayyoo maqaan isaa bara baraan ulfaatu duuka buutuu Kiristoos godhe. Innis hojii sana hojjete jechaadha. Akkuma koo akka keessan kana hojii sana hojjete. Hojii maalii? Hojii duuka buutuu gochuu hojjeta. Gaafa Yesuusin argee jiru elaa kun olaa isa kanaan nan isintti dubbachaa ture. Gaarri gadal jedhu dachaan ola ka'uun nan jedhee dubbachaa ture isa kana isa duukaa bu'aa ijarraan buqqifatinaa duukaa deemaa ittiin jedhe. Maqaan isaa ulfaatu. Isa duukaa bu'aa. Hojiin keenya kana jechaadha. Nama duuka buutuu Kiristoos gochuun eessaa jalqaba? Duuka buutuu Kiristoos gochuun mana keenya keessaa jalqaba. Ijoollee keenya irraa jalqaba. Ijoollee keenya irraa. Amma namoonni amma Yesuus akka jedhe eessaa jalqabaa? Yihuudaa irraa, Yerusaalem irraati jalqabaa, Samaariyaatti darbaa, achi gamatti darbaa, achi immoo darbaa gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Si'a tokko amma si'a nalaa akka jiru namoonni tokko sammuu namaa daa'ibarti godhu. Waldaa keessaa utuu tajaajilanii quufin addunyaaf waamame. Waldaa keessaa faarfannaa faarfatanii namni baay'ee namni
ifamne. Erga biyya lafaan qabe, of course wangeelli kan addunyaati. Siya tokko waan akkasii confuse nama godhu waan akkasii jira. Kanaaf jireenyi keenya mana keenya keessa jalqaba. Ijoollee koo, haadha manaa koo, mana koo irra jalqaba. Manni koo Kiristoosiin buluu qaba jalqaba. Ofii kootiin Kiristoosiin bula. Ijoolleen koo Kiristoosiin bulu. Manni koo Kiristoosiin bula. Yeroo sana namni nu ilaaleetu gara waldaa dhufa. Maali jireenyi isaanii akka namatti tolaadha. Nu ilaalee namni gara waldaa dhufa jechaadha yeroo sana. Duuka buutuu gochuun cuuphuudhaa. Cuuphuudhaa inni qulqulluun cubbuu kan hin qabne jedha. Cuuphuudhaa jireenya ofii cubbuurraa deebiin Kiristoosii wajjin jiraachuudhaa. Cuuphaadhaan dhiifama cubbuu argachuu isa kana. Egaa duuka buutuu gochuun mana keenya keessaa ijoollee keenya irraa jalqaba. Eessaa jalqabna? Eeriyaan nu irraa jalqabna. Eeriyaan nu irraa jalqabnu eeriyaa ofii keenya irraati jalqabna. Mana keenya irraa jalqabna. Waan nuyi goonu ijoolleen keenya goote. Amma har'a nuyi maatiin amma si'a tokko tokko waan salphaa fakkaata waan nuyi goonu. Waan simple ni sintima. Gaafiin kadhattu gaafiin dhiifte yoo ta'e ijoolleen maaliif dhiifte kadhannaa? Maaliif dhiifte kadhannaa? Konsistaantiin qabu yoo ta'e, waldaan nan yoo ta'e, akka nu itti teenyee waaqeffannu, akka nu itti waldaadhaan waan nuyi mana keessaa haasofnu ijoolleen sanuma reflect gooti. Sanuma mul'ifti. Gaafa nuyi jireenyi keenya gooftaa fakkaatu, ijoolleen keenya gooftaa fakkaatanii guddatu. Manni koo gooftaa fakkaata. Sodaa Waaqayyoon guddata. Kanaaf iddoo gara biraa fagootti deemnaa duuka buutuu horachuudhaaf start from your own house. Mana keessa irraa jalqabaa. Waaqeffannaarraa hin haftu akka barbaadan haftanii deemtu naa ta'ee fi ijoolleen keessanis gaafa guddatteettu waldaa yoo dhaquu dhiisuu dandeessa. Mana barumsaanii baradhetti gaafa tokko namichi kutaa 11tti fiiziksii nu barsiisu akkasumas jedhee ni raanfatina naaf gaaffii nu gaafannaan gaaffii deebisuu dadhabne. Manni barumsichaa badaa laabireerii sun televiziyoon qabuun naani akka jedhe gaaffii nu gaafannaan gaaffii deebisuu dadhabne naan akka jedhe manni barumsaa keessanii du'aadha isin immoo piroodaaktii isaatiin hin jedhe. Argitanii ijoolleen koo anaan fakkaatti jira. Isa kana sitti dubbachuu barbaada. Jireenyi koo jireenya amantiitti jabaatu taanaan ijoolleen koo akkuma sana taate guddatti. Yoon immoo waan nan dhugas nan fudhadha sen nan ta'e ijoolleedhaafis it's okay. Sirban dhaggeeffadhu ta'e ijoolleedhaaf immoo isin sirba dhaggeeffadhu jaanaan ijoolleef immoo daansiin easy dha. Waldaa darbitanii dhattunnaa ta'e waldaa dhiisuun ijoolleedhaaf very simple. Ijoollee keessan irratti invest gochuu kan danda'u isinuu. Yeroo baay'ee ofii dubbii gooftaa keetti guddanne ijoollee waldaatti guddisuu barbaadu. Akka goone namoonni baay'een ammallee dhiisaniiru gaafa dhufee jedhu dana biyya magaalaan jiru kana ofii waldaan dhufan ijoollee isaanii kottaan fuudhaa jedhaniiru. Ani egaa akka luba lamaayyuu compromising godhu dafeen dubbadhaa lamuu lammaffaa namni tokko qottanii fidinaan jedhe. Maal gooti ijoolleen sanbata guddaa tokko barattee manatti gaafa galtu waan biraa laalti. Kanaaf jireenya keenyatu murteessa jechaadha. Duuka buutuu horachuu eessaa jalqabna? Mana keenya keessaa jalqabna. Wanta guyyaa tokkotti geddaramu nama waan ani sitti dubbataa jiru. Immediately siya tokko geddaramee kana ta'an. Isin gaafata. Commitment isin gaafata. Consistent isin gaafata. Obsa nama gaafata. Waan barbaadan dhiisuu nama gaafata. Utuu namatti mi'aawu dhiisuu nama gaafata. Isa kana inni Phaawulosi foon koo kanan ijooni didellee ani nyaaggodhee qabeen seera kee bichisiise.
horiin jaalladha ta'e utuman nina gororana liqimtisu ininnadhee waldaa wayyaan jedhama. Sakana ichaara gatii kan nama kaffalchiisu. Amantiin gatii nama kaffalchiisa malee amantiin waan tokko dhugaa isinitti dubbachuudhaaf waan tokko isinitti hin fakkaatin. Gatii nama kaffalchiisa amantiin waan gochuu barbaadan dhiiftu utuu gochuu barbaadan waan keessi keessan fedhu dhiiftu amantiidha wanta ta'eef duukaa deemna wanta ta'eef. Isa kanan yeroo guyyaa jalqabaan anaaf jedhee kana kan hin dhiifne kana kan hin dhiifne kana kan hin dhiifne kana kan hin dhiifne bartuu koo ta'uu hin danda'u jedhe Yesuus. Waan dhiifnu qabna jechaadha. Waan tole jennu qabna waan dhiifnu immoo qabna jechaadha. Yeroo sana dhiifne waan dhiisuun nurra jiru dhiifne duuka buutuu taanu duuka buutuu horachuu dandeenya jechaadha. Duuka buutuu horachuu dandeenya. Kanaaf isa kanarratti jabaadha jireenya keessan irratti hojjechiisaas qaba. Nuyi waamichi Waaqayyo nu gaheetu gara Gooftaa garuu duuka buutuu moo barannee duuka buutuu taana. Isa kana mee Timootiyoos isa lammaffaa boqonnaa 1:9 nan dubbisaa. Waaqayyo nu fayyisee isaaf akka qulqulloofnuuf nu waame. Nu waamuunsaa akka akeeka isaatii fi akka ayyaana isaa isa durdurii jalqabee karaa Kiristoos Yesuus nuuf kennetti malee akka hojii keenyaatti miti jedhe. Nu waamuunsa akka hojii keenyaatti hin ta'in durdurii jalqabeetu utuu inni dhalachuudhaaf garaatti yaadamin li'uliin argee waame Waaqayyo jechaadha. Utuu inni durdurii isa yaade sanatu gaafa Fan dhalatee obbaree jedhu apply irratti godhe Waaqayyo. Apply irratti godhe. Ergaa dhufe garuu duuka buutuu ta'uun kan isaati waan dhiisuun irra jiru dhiisee duukaa bu'uun kan isaati. Fakkeenya itti fudhadha li'uun dhiifama. Isa kana jechaadha. Lammaffaa irratti duuka buutuu ta'uun duuka buutuu gochuudhaaf duuka buutuu gochuun maa inni yoo jenne abboommi Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nutti kenneedha. Abboommi Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nutti kenneedha. Akkuma nama dubbadhe Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 irratti egaa dhaqaa komaandiidha kun in ajaje. Egaa dhaqaa abboommi jechaadha. Abboommi inni duuka buutota isaatti kenne har'a amma danarra kan jirtan bashaatti kan inni kenne eebbiseetti kan inni kenne yashiitti kan inni kenne teekkadha isatti kan inni kenne li'ulitti kan inni kenne lubatti kan inni kenne tokko keessanitti kan inni kenne akka waldaatti immoo waldaatti kenne. Duuka eewuna tajee nama wangeelli kun amma bartoonni Phexros faa Yohaannis faa jiran isaan waldaa dhaabanii darbani isinitti kenne duuka buutuu gochuu isinitti kenne malee ergamaa Waaqaa tokko dhufee nama duuka buutuu godhame. Jireenya duuka buutuu qabaannee nama duuka buutuu goona. Beektu waan tokko biyya kana keessatti yoo ilaaltanii generationiin biyya kana keessa jiru amma generationiin amma jiru kuni waldaan naqan Waaqayyoon beekuu hin naqan. Maatiin isaanii kanaan dura waldaa keessa turan seeraaf abboommi duuka buutuu waan hin barsiisiniif waldaan qullaatti haftee dhaabbataa jirti. Waldaan qullaatti haftee dhaabbataa jirti. Kana reezaaltiin isaa maal inni jettan duuka buutuu ta'anii duuka buutuu hin barsiifne jireenya gadhiisii ofii jiraachaa turanii kan biraas ijoollee isaanii jireenya gadhiisii saaxilan duuka buutuun ta'an. Biyya kana keessatti divorce rate kan inni samaayii rukutee almost about 75% ta'aa jiram. Isin biraa immoo drive through dha ganama ol fudhanii galgala ol fudhanii ganama olii. Duuka buutuu ta'uun abboommi Gooftaa keessa jiraachuun faashiniin isaa waan darbe wayi namatti fakkaata. Maa nama cannaxxaa waan namaan jiru fakkaata namni gaafa itti dubbatan. Maa nama rakkiftaa waan jedhu fakkaata. Haalloon fakkaatu, biyyoon fakkaatu, naannoon fakkaatu. Maa nama rakkiftaa waan jedhu fakkaata. Waan tokkoon isinitti maa dhaggeeffadhaa. Not
bara Nohi keessa biyyi lafaa guutummaan goodaadhaaf gararraarraati cubbuudhaan machoofte hin mancaate biyyi lafaa. Nohi garuu achi keessa taa'etu qajeelummaadhaan Waaqayyo wajjin jiraata. Badiin biyya wajjinii godaansa jedhee nu taala. Uumamee dubbii Waaqayyo keessa jiraata. Hiriyyaan kee garmalee deemoo ta'e siif hin ta'u duuka buutudhati. Akka gooftaan jedhetti jiraanna malee akka hiriyyaan jedhetti miti. Mee amennaa jira ishee kana irratti. Amen. Amen. Eeyyee. Akka gooftaan jedhetti jiraanna. Akka wangeelli jedhetti jiraanna. Akka wangeelli jedhetti jiraanna. Kanaaf duuka buutuu gochuun tokko inni maalidha? Abboommi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warra isa duukaa bu'anitti kenne. Gooftaan sitti kenneera jechaadha. Aqee kan raawwachuu danda'u nuyi. Ana kamsoon. Anamman maqaan isaa ulfaatu carraa naaf laattanii isinitti dabarsaan jira. Hallelujah. Isinitti dabarsaan jira. Duuka buutuu gochuun Waaqayyo isinitti kenne firoota koo. Si'a tokko lubatti kenneen lubis duuka buutuudha. Faarfataan duuka buutuudha. Jaarsi waldaa duuka buutuudha. Akkuma hundumaa ayyaanni nutti kenname garaagara garuu hundi keenya duuka buutuudha. Ayyaanni nuuf kenname garaagara akka nuti tajaajilu garaagaraa ta'u malee hundi keenya duuka buutuudha. Akka nutti kennetti immoo nu gaafata. Kanaaf nuyi duuka buutuu gochuudhaaf tokko abboonnuu kennameera. Inni lammaffaan kun maal? Abboommi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef raawwannaa jechaadha. Yeroo kana goonu dubbiidhaan hin barsiifna, jireenyaan hin barsiifna jechaadha. Akkuma Yesuus Kiristoos gochaa ture dubbii afaan isaatiin hin barsiisa, jireenya isaatiin hin barsiisa. Mee waan tokko isinitti fakkeenya tokko waa isinitti kenna. Yeroo ajjeesuudhaaf jedhanii Agustos Qeesaar maal jedhe? Maal jedhe isinitti fakkaata? Maal yeroo nama yaa'ee nuuf wani fa boyirraa kaa'e? Maal yeroo nama kana irratti mudaa tokko hin argineeti baarbaa gadi isinii dhiisu jedhe? I think Plaatos natti fakkaata. Gadi isinii dhiisu jedhe. Anoo nama kana irraa mudaa tokko hin argine gadi isinii dhiisu jedhe. Nama mudaa hin qabne fannootti ol baasan. Nama mudaa hin qabne akka inni mudaa hin qabne tuu beekanii fannootti ol baasan. Biyyi lafaa kiristaanotaaf hin mijattu badaa. Duuka buutuu gooftaa biyyi lafaa hin mijattu. Ol baafnee ilaalaa. Mudaa hin qabu ture. Mudaa tokko illee hin qabu. Jireenyaan fakkeenya ta'e nama darbe. Dubbiidhaan fakkeenya ta'e nama darbe. Nama fakkeenya ta'e ofii isaatii akkasitti jiraate egaa dhaqaatti jedhe. Phaawulos immoo yeroo darbe akkasitti dubbate akkan Kiristoos hin fakkaadhu isin immoo anaan fakkaadhaatii jiraadhaa. Kanaaf dubbiidhaanis hin barsiifna, hin lallabna, waan an lallabu kanan jiraadhaa jecha. Waan fakkeenyaaf amma jaarsa waldaa ta'e kurnoo isaa hin kaffalu ta'e namaan kurnoo kaffalaa jedhee waldaa irratti annaa'unsi godhannaa ta'e that is playing game. Waan taane akka ittiin hojii ergamoota boqonnaa 20 fakkeenya ta'uudhaan tiksaa'e warra tikka jala jiraniif fakkeenya ta'u attamitti waan nurraa eegamu gochuudhaan jecha. Wangeela kun baay'ee keessan dhugaa Waaqayyooti isin hin beekne. Sammuu keessatti waan biraa yaadina. Jireenya kee wangeela isuma waldaa kootti barsiisu isinitti dubbataa jira. So waldaa kootti barsiisu. Waldaa kootti nama miindaa maaloo maaloodha. I really don't care. Jireenya Kiristoosiif ta'u mootummaa Waaqayyo lallabna maqaan isa bara baraan hafuufaa. Isa kana jireenya. Gaafa kana taataneettanii nama immoo kan Kiristoos gochuudhaaf ayyaanni hafuura qulqulluu isin keessaa danfa yeroos. Isin gaadamu.
Inni Yohaannis jedhu yoona amantan yoona ajjin jiraatani yaa'aa bishaan jireenyaatu isaan keessaa dhangala'aadha. Yaa'aa bishaan jireenyaa inni jedhu kuufama miti jechaadha. Uddaniitu dabarsanii mulaattu jechaadha. Guyyaan irraa guyyaa ayyaana 50ffaadha. Guyyaa Pentekoostooti har'a. Guyyaa Pentekoostooti. Guyyaatti hafuurri qulqulluun dhufe. Warra bartoota kanaa hojii ergamoota boqonnaa tokko irratti hamma humna argattanitti gadi baatanii of eeggadhaatiin jedha. Boqonnaa lama irratti immoo gaafa fudhataniittan hafuurri qulqulluun dhufe akka biddaatti isaan irra buufate. Hafuurri qulqulluun akka biddaatti isaan irra buufate. Yeroo inni isaan irra buufateeru afaan garaa garaatiin dubbachuutti ka'aniidha. Yeroo dhuma sana akka fudhataniin immoo Phaawulos Phexros gadi ba'eetu wangeela lallabuutti ka'e. Si'a tokkotti namni 3,000 aman. Koornerii hundumarra yaa'eetu ayyaana ayyaaneffachuuf kan dhufe hundumtuu hafuura qulqulluu fudhatee ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiif jilbeenfatee gara biyya isaatti gale. Waldaan kiristiyaanaan dhalatte. Guyyaan irraa beertidee waldaati. Guyyaatti waldaan dhalatte. Isa kabajanna. Guyyaan kun guyyaa keenya. Guyyaan kun beertidee waldaati. Guyyaatti waldaan dhalatte. Guyyaatti hafuurri qulqulluun dhufe. Guyyaan kun eenyurra dhufe? Warra akka kootiif akka keessan duuka buutuu gooftaa ta'an. Warra isatti amanan jaalala isaa kan raawwatan irratti dhufee gadi dhangala'e. Ollaan fagoo jiru tuuti sonaan tuni yaa'ee tokko jedha ture. Huursaa dhagaa garuu isaan irra bu'u. Hin dhaga'u huursaa. Akkuma ollaa keenya amma yeroo ni faarfannu hin dhaga'a ofiin faarfatu. Maayyiitii kan nuun jedhu ni bu'oon. Huursaatu dhufee. Huursaa sagalee dhaga'u kana dhaga'anitu maali huursaan kun jedhanii manatti sinnaanitu hin machoofte jedhattiin kun waan qabdu jedhan. Barattee barumsa hin qabdu hin machoofte jedhan. Waan cimaa waan mataa nama naannessu dhuganiiru jarri kun jedhan. Waan cimaa waan mataa nama naannessu dhuganiiru jennaan amma yeroon sa'aatii 3 nu hin dhumneedha. Maali reennaani? Ilma Waaqayyoo isa sin fanniftan, isa sin ajjeeftan, isa sin awwaaltantu humna du'aa ka'uutiin du'aa ka'ee kana godhe malee isaatii lakkiidha. 3,000 si'uma tokkotti gad jilbeenfatte. Jalaa deebi'uu hin dandeenye ergaa waaqarraa dhufe waan ta'eef maqaan isaa ulfaatu. Haaleluyyaa. Barri dhiphinaan darbe asii gadi diinarra dhaabbatanii itti dhaabbachuun ayyaanni dhufee immoo itti dhufe. Galanni isaaf haa ta'u. Kana egaa duuka buutuu gochuun maalidha jennee abboommi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nutti kenneedha. Inni gara biraan kennaa keenyaan wangeela lallabna. Kennaa keenyaan wangeela lallabna. Duuka buutuu gaafa taanu kennaa keenyaan namni duuka buutuu gaafa taanu kennaa Waaqayyo nuuf kenneen yeroo wangeela lallabnu amma duuka buutuu taane gaafa jennu inni kaan ammas gidduudhaati kan ayyaana wangeela lallabuu kan qabu jira. Inni kaan immoo qabeenya kan qabu jira. Inni kaan beekumsa kan qabu jira. Waan garaa garaa qabu. Waan qabnuunitu wangeela lallabna jechuudha. Waan qabnuun ergaa ergina. Waan Waaqayyo nuuf kenne dabarsinee kennan. Mootummaan Waaqayyoo designed kan inni ta'e it's all about receiving and giving. Hafuura qulqulluu gaafa fudhattan, dubbii sagalee Waaqayyoo gaafa fudhattan dabarsanii immoo namaaf laattu. Ayyaana Waaqayyo isiniif kenneen hin tajaajilta yoo ta'e guddachuu hin dandeessan. Akkuma kana immoo qabeenya Waaqayyo isiniif kenne mana Waaqayyootti wangeelaaf laattan yoo ta'e eebbiin jiru. The same is true. Design kan inni ta'e akkasitti. Eebbiin jiru. Eebbattiin darbamu jechaadha yoo akkasin ta'u. Fakkeenyaaf hojii wangeelaa keessatti qooda kan qaban Phaawulos waan inni ittiin jedhu Qorontoos jalqabaa boqonnaa 9 lakkoofsa 13 hanga 16 orbitanii gaddafeen dubbadha isa kana. Mana qulqullummaa keessa warra hojjetan mana qulqullummaa keessa nyaata isaa haa argatan jedha. Maaliif barbaachisa argatan jedhu. Warri mana qulqullummaa keessa hojjetan qabeenya amantoonni waldaatti fidaniinitu itti wangeela lallabanii namoota duuka buutuu gooftaa boqochuudhaaf barsiisu jechaadha. Inni gara biraan akkasumas immoo warri wangeela lallaban waan ittiin jiraatanii
wangeelichumaan akka argatan gochuun abboomameera. Abboomameera. Kan ammoo tamittiin goona. Kurnoo keenya kaffalla seeraan amanamne kurnoo keenya kaffalla. Aarsaadhaan waaqayyoon waaqeffanna. Angafa kennuudhaan waaqayyoon waaqeffanna. Kennaa jaalalaa waaqayyoof kennuudhaan waaqayyoon waaqeffanna. Kan karaa kana arfanu kana yeroon qabu barreeffatu dubbachuudhaaf. Kurnoo keenya kennuudhaan waaqayyoon waaqeffanna. Aarsaa keenya kennuudhaan waaqayyoon waaqeffanna. Angafa waaqayyoon nuuf kenne gaafa hojii argannu ta'u gaafa waan garaa garaa argannu ta'u angafa waaqayyoon nuuf kennerraa ituu sassatiin mana waaqayyootiif laannaa jira. Kennaa jaalalaa waaqayyoof laanna. Filiippisius boqonnaa 1:3-7 yoo laaltanii warra Maqadooniyaatiin jedha isa kanarratti akka jedha. Kadhata koo keessatti yeroon isin yaadadhu waa'ee keessan waaqayyoon galateeffadha. Mee yaada ishee kana? Kadhata koo keessatti yeroon isin yaadadhu waa'ee keessan waaqayyoon galateeffadha. Yeroon isin yaadadhu gammachuun koo guutuu ta'a. Hallelujah. Attanoo tulaa. Yeroo maal ta'u? Yeroon isin yaadadhu gammachuun koo guutuu ta'a. Maaliif laata? Maaliif gammada? Guyyaa duraatii kaasee hamma guyyaa har'aatti hojii wangeelaa keessaa qooda waan qabaattaniif waaqayyoon nan galateeffadha. Yoomii kaasee guyyaa duraatii kaasee hamma guyyaa har'aatti hojii wangeelaa keessaa qooda waan qabaattaniif waaqayyoon hin galateeffadha. Waaqayyoon hin galateeffadhatti jira Phaawulos. Kana duwwaa miti. Tajaajila koo keessaa isin qooda qabdudha. Phaawulos amma ergamaadha. Waa'ee Phaawulos duwwaa dubbanna. Garuu Phaawulosiin akka inni dhaabbatu kan godhe waldaa kana duukaa dhaabbatu. Tajaajila koo keessaa qooda qabdu. 1000 fayyise yoo ta'e isinis sheerii qabdu jechaadha. Sheer baankii banatan. Maqaan isaa ulfaatu. Sheer baankii banatan jechaadha. Qooda qabdu isinis tajaajila koo keessaa. Lallaba koo keessaa qooda qabdu isintu qooda qabatti jedha. Warruma kana Filiippisius boqonnaa 4:10-20 gaa dubbattan rakkina koo hirmaachuu keessaa hirmaattaniitu gaarii gootanidha. Mee dubbii kana dhaggeeffadhaa. Hidhaan nanne jarri kun akka Phaawulos reebamne jarri kun maal godhaniitu rakkina isaa keessaa qooda qabaatan? Rakkina koo hirmaachuu keessanii fi gaarii gootanitti jedha. In lammaffaan yeroo Maqadooniyaa fi naannoo sanatti wangeela lallabuudhaaf ba'e isin qofaatu na wajjiniin ta'e warri gara biraan na duukaan ta'an isin duwwaatu garaa kutatee na wajjin wangeela lallabaa ture. Kana duwwaa mini Tasaloniqeettis gargaarsa deddeebitanii anaaf ergaa turtan jedhe. Wangeela kan inni itti lallabu. Deddeebitanii Tasaloniqeettis na gargaaraa turtan ittiin jedhe. Itti aanee immoo akka jedhe kennaa keessan akka aarsaa urgaa'aatti akka qalma waaqayyo duratti toluutti fudhatamaadha. Hallelujah. Kennaan keessan jedhe waan isin argitan akka aarsaa urgaa'aatti foolii kan qabutti akka qalma waaqayyo duratti toluutti fudhatamaadha. Inni gara biraan waaqayyoon koo akka badhaadhummaa isaatti isiniif guutuufis jiraatti. Ilaalaa namoonni si'a tokko sodaa namaa yeroo nu ilaallu jira. Sodaa namaas yeroo nu ilaallu. Hin godhina akkasis. Isiniif eebban ta'u waldaaf eebban ta'u. Isiniif eebban ta'u waldaaf eebban ta'u. Kan kennu gammachuudhaan haa kennuudha. Kan kennu gammachuudhaan haa kennu. Kan kennu of kennee haa kennu. Jaalalaan haa kennu. Nama gammachuudhaan kennu waaqayyo hin jaallataadha maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf akkas godhaan jedhe Qorontoos 2:8-6 ishee kan daddafeen dubbadha. Rakkinni baay'isee yoo isin qoreyyuu safara malee gammaddu isin jedha. Safara malee gammaddu jedha. Itti aanee deegni keessan baddu baasa yoo ta'e iyyuu gargaarsa kennuudhaaf safara malee arjoomtaniitu jedha. Deegni keessan maal yoo ta'e iyyuu baddu baasa warra dhumaa 0 kilaasii jiru jechaadha. Maqaan isaa ulfaatu. Deegni keessan baddu baasa yoo ta'e iyyuu safara malee hin arjoomtu. Safara malee arjoomtu. Lafa bitachuudhaaf jenneetu dhugaan isinii ba'a. Lafa bitachuudhaaf jennee
yeroo darbe kampeenii goona waldaa keenya keessaatii waaqayyoof galatu waldaan keenya xinnoodha malee well committed. Wangeela amman isinitti lallabu kana guutummaatti fudhataniiru. Guutummaatti fudhataniiru. Dhugaa isinitti dubbachuuf. Baay'een ittiin proud ta'a. Dhuguma duuka buutuudha. Yeroo isaanii yoo ta'e, qabeenya isaanii yoo ta'e, luba isaaniiti ani seetan dubbadha. Mucaa tokkotu high school reefuu fixxi, hojii reefuu jalqabdi, university galuuf jetti. Lafa bitanne inneetu waldaa irratti dubbanneen gaafa torbee daalaara 330 fuutee dhufte. Fuutee dhuftee naan biiroo kottu waamenitu maaloo deeffadhu jechuudhaaf dhugaadhaa dhiifoona godhaalee akkasitti jechuu barbaadeeti. Maaloo akkam goote qabdaa akkamittiin akka goote maaf kun sitti ulfaatu naan maali paastar naan jette naan mana waaqayyootiif naan jette. Namni sababa horii qabuuf kenna miti. Ilaa harki isaa qottoonfataadha. Aarsaan gaafatti dhufu mataa kan akka godhu meeqa jira. Maaliif waldaan Oromoo biyya kana keessa jiru of danda'ee hin dhaabbatu mana masaa isaatii maan ijaarratu yoo jettan amantoonni hin kennan. Ammas utuu jabaattanii jettanii komiitirtuu taatanii mana keessan ijaarrattanii namni tuusin hin gargaarin luba keessan gargaartanii misheeniin hojjettanii namni soddomne innaa jiraatu waldaa keessa. Garuu adiin nu gargaara wanta ta'eef eebbi lafa dhaqu beeka. Kan kennetu eebbifama wanta ta'eef eebbi keessan gara warra adii jira. Hin eebbifamtan takka. Yeroo hundumaatu kadhattanii haftu. Takka eebbifamuu hin dandeessan. Until you start giving. Hamma gaafa kennu ta'anitti. Kun wangeelatu sunitti dubbata. Har'a jireenya keessan irratti murteessaa. Especially the leaders. Kun waldaadha. Waldaadha kun. Mana waaqayyooti kun. Wanni waaqayyoo immoo dubbii sagalee waaqayyootiin bula. Dubbii sagalee waaqayyoo bula. Akkuma isinitti mee waan waldaa kootu barsiisu isin barsiisaa jira. Jireenya keessaniin kana gaafa gootaniin guddatu deegni isaanii baddu baasee yoo ta'e iyyuu baddu baasee yoo ta'e iyyuu kennuudhaan safara malee immoo arjoomtaniidha. Itti aaneeoo isaan jaalala isaaniitiin hamma humna isaanii gararraattis kennuu isaanii dhugaanan baay'eedha Phaawulos. Hamma humna isaanii dheetu humna isaanii gararraattis kennuu isaanii dhugaanan baaf jedha. Amma luba lamaa yoo maal dhugaa isinii ba'uudha yoo. He is your pastor. Maal dhugaa isinii ba'u? Waldaa keessatti nama biratti amantoonni akkamittiin garaa ciibsitu waldaa keessan keessatti yeroodhaan argamuudhaan waaqeffachuudhaan jireenya gooftaaf ta'u jiraachuudhaan waan isinirraa eegamu gochuudhaan mana qulqulleessuudhaan wal jaalala walitti argisiisuudhaan gara bal'ina walitti argisiisuudhaan waliif obsuudhaan wal danda'uudhaan walii wajjin jiraachuun namatti akkamittiin dhugaa isinii ba'u. Kana anatu dhugaa isinii baay'ee warra Maqadooniyaa. Ana dhugaa isinii baay'ee. Warra kan biraadhaan immoo isin malee namni naa wajjin hin dhaabbanne isaanuma gidduutti. Kana duwwaa mini. Gorsa ayyaana kana keessaa akka hirmaattaniif cimsanii nu gorsitaniitu. Ilaa akka jedhe kennuu akka dandeenyuuf adaraa kana keessaa akka nu hin hir'ifne isaan sababa deegoo ta'anii fi Phaawulos akka isaan hin qabne waan beekuuf bira darbuu barbaade fakkaata akkuma kun ammani talamma bira darbaa jiru bira darbuuf jedhe kan ennaan akka jedhan jedhe cimsitanii nu kadhattanii akka nu isin biran dabarree fi hojii wangeelaa keessaa qooda qabaanna jettanii nu biran darbina jettanii cimsitanii nu kadhattanii. Look how it's amazing.
isin inni buduga cimsitanii nu kadhattan cimsitanii nu kadhattan waan nu isinirraa abdannu caalaa nuuf gootaniittu my god waan nu isinirraa abdannu caalaatti nu deegoodha isin hin qabdan isin hiyyeessa isin garuu kennuutti safara malee arjoomtu waan nu isinirraa barbaannu caalaatti nuuf gootaniittu yeroon kana yaadu isa yeroo manni qulqullummaa ijaarame mi'a fiduuyyuutu gaheera hingaa hin fidinaa daraa hingaa bakka hin guute yoom waldaan keenya akka jedha yoom waldaan keenya akka kana jedha everywhere akka kana kennuun dandeenyu kennuu keessa garuu eebba guddaa tachi keessa dhokatee jira harka guutee kan facaasu harka guutee hammate eebba koo eenyu cufee dan anuma cufa eebba koo karaa kan ofitti cufu anuma kanaaf karaa ofirraa banuun kan keessanii isin jedha duraan dursanii waaqayyoof of kennitan dhumarratti immoo ofii keessan guutummaa nuuf of kennitan jedha kutaa kana dubbifadhaa dhaqaatii Qorontoota 2:8 tokkoon gajaadha nuuf of laattan jedha itti aantanii immoo nuuf of laattan jedha haagee boqonnaa tokko gaafa dubbifattan akka jedhu yeroo sana sabni suni gaafa kutaa sana dubbifadhu dhugaa waaqayyooti baay'ee tokko na dhiba haagee boqonnaa tokko akka jettu isin ittiin jedhee waaqayyooti dubbate yeroon itti manni waaqayyoo ijaaramu amma miti jettu walitti haasa'u yeroo itti manni waaqayyoo ijaaramu amma miti jettanii kan keessan itti deebitan isin jedha mana keessan ijaarrattu qaawwa keessan duuttachuu gara comfortable mana keessan itti deebitan jedha jireenya mataa keessanitti sanyii amma yoo ta'e immoo konkolaataa gaarii bitachuu mana bitachuu jireenya miidheffachuu kan mataa keessan itti deebitan biizinasii itti deebitan jedha manni koo garuu uramee jira manni waaqayyoo kadhattuu fakkaata ammas yaa gara waldaa gaafa dhufnu kadhannee abaluu nu gargaaru wani ofii hojjennee jiraan kadhattuu fakkeessina biyya kana keessatti akkas goon nutu keessa jira garuu duuka buutota warra jiru warra amanne keessa jira seexaa godhadhaa dubbiin kun maqaa gooftaa Iyeesus Kiristoosin waldaa kana irratti hojjetu maqaa gooftaa Iyeesusin waldaa kana irratti hojjetu abaarsi kun waldaa kana irraa duuka buutota isin ilmaan waaqayyooti isin hageedhaan akka jedhu yeroo koo miti yeroo keenya miti jedhanii jedha ani immoo isaan akka jedhan mini jennaan hin fiigumni jennaan takka biran gaa waan barbaadan jedhe akka isaan biran geenye godhe waa yaadan sana bira hin hojjetu mini jennaan maasii isaanii keessaa eebba fuudheera miindaa fudhatu jennaan jennaan kiisii isaanii ureera galanii manaan argan jedhe nagaa jireenya isaanii keessaan fuudheere ciisee nagaan qabu bayee nagaan qabu hamma camaa gaa'elatti hin gammadu haalatti hin gammadu waldaatti hin gammadu hiriyyaatti hin gammadu dukkanaa'a inni kaan sobeel kaaniin kolfa keessa isaa gubataa let me tell you one thing gara gooftaatti deebi'aa achi keessa jira eebbatu akkasitti jedhe waaqayyo saba kanaan gara kootti deebi'aa jedhiitti dubbadhu sin jedhe tole yoo jettan gara kootti yoo deebitanii maasii keessan deebisenan eebbisa eelaa ukkuba maasii kee eebba kee irra taa'e sirraan fuudha nagaan keessatti deebi'aa gara kootti deebi'ii jedhiitti dubbadhu saba kanatti guyyaa har'aatii kaasee waaqayyo nu eebbiseedha sabnis yeroo sana garaan rukutameetu hin deebine gara waaqayyoottidha. Miyuutii keessan banadhaa hundi keessan miyuutii irraa kaasaa.
Me waan hin jiru na duukaa bu'aa jedhame. Ani har'aa kaaseedha. Manni koos gara Waaqayyootti hin deebina. Gara mana keetti hin deebina. Yaada keetti hin deebina. Siif jiraachuu jalqabna. Siif abboomamna. Tole siin jenna. Waan ati jettu raawwanna. Kan ati dubbatti fiixaan baafna. Ati immoo fuula kee gara keenyatti deeffadhuudha. Gara mana kootti fuula kee deebisiidha. Gara kootti fuula kee deebisiidha. Gara jireenya kootti fuula kee deebisiidha. Gara waldaa keenyatti fuula kee deebisiidha. Hallelujah. Galateeffadhaa ililleedhaan Waaqayyoon. Amen. Hallelujah. Galateeffadhaa ililleedhaan Waaqayyoon maqaan isaa ulfaatu. Hallelujah. Mee akkuma harka keessa ol kaaftanii jirtanitti guyyaa irraa kaasee Waaqayyo nu eebbiseera jedhame. Guyyaa irraa kaasee gaa'illi koo eebbifameera. Guyyaa irraa kaasee hojiin koo eebbifameera. Guyyaa irraa kaasee waldaan koo eebbifameera. Waaqayyo na eebbiseera jedhame. Era saba kana amantiidhaan jedhame Waaqayyo na eebbiseera. Waaqayyo na eebbiseera. Jedhame Waaqayyo na eebbiseera. Waaqayyo na eebbiseera jedhame. Guyyaa irraa kaasee Waaqayyo na eebbiseera. Amantiidhaan jedha guyyaa irraa kaasee Waaqayyo na eebbiseera. Ani immoo mana Waaqayyoon eebbiseera. Ofittoo hin ta'uudha. Mana Waaqayyoon ani eebbiseera. Galateeffadhaa ililleedhaan Waaqayyoon maqaan isaa ulfaatu. Hallelujah. Aradia bagara dalaba tura dalaba shaa. Yaa Waaqayyo si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Bakka kanarra ayyaana kee irratti dhangalaasi. Waldaa kanarratti ayyaana kee dhangalaasi. Amantoota kanarratti ayyaana kee dhangalaasi. Eebbi saba kanarraa buufatu. Yaa Waaqayyo dhoksaa jireenyaa wallaalanii jireenyi isaanii baay'ee miidhamaadha, rukutamaadha jireenyi isaanii baay'een isaanii. Gaa'illi isaanii rukutamaadha. Nagaan qaban, boqonnaan qaban, haara galfii qaban. Hin ilaalu irra kee hangaafa laalan. Waan gammadan fakkaatu keessi isaanii gubataadha. Yaa Waaqayyo dheebuu baay'eedhaan gubatanii jiru. Keessi isaanii dheebuu baay'een gubatee jira. Gooftaa Yesuus yeroo kana sin kadhadhaan harka kee irra kaa'i saba kana yaa Waaqayyo. Harka kee irra kaa'i. Aaraa galfatana qabbaneeffatanii sittaa galagalanii fuula keessa faanii gara keetti adeeffatanii irree keetiin yaa Waaqayyo saba kanaa wajjin ta'eeti. Eebbisi saba kana. Eebba kee saba kana irra kaa'i. Waldaa kana eebbisi. Yaa Waaqayyo lafa isaan jiranitti isaan eebbisi. Nagaan irratti adeebi'u. Eebbi irratti dhangala'u. Ayyaanni irratti dhangala'u. Hafuurri kee irratti dhangala'u. Yaa Waaqayyo wajjiniin ta'e dubbii dhagaan kanatti jiraachuu akka danda'aniif isaan gargaari. Anaanis nama dadhabaa kana na gargaari yaa Waaqayyo. Yeroon keenyaaf hundumtuu ulfina keetiif haa ta'u. Maqaa nama Naazreetii Yesuus Kiristoos gooftaatiin. Ameen. Waaqayyo si haa eebbisu. Ameen. Eebbifame. Ameen. Haa eebbisu. Haa eebbisu. Waaqayyo haa ta'u. Kanaan Waaqayyo haa ta'u. Ameen. Waaqayyo turbateera. Turbateera. Attamitti galateeffannoo deemee. Waaqayyo dubbisaa akka bokkaa nuuf roobseera. Waaqayyo nutti dubbateera. Namoota carraa kan argannee sagantaa kana irratti baay'inaan hirmaannee si'a tokko seera masqala hirmaatan jiru. Kan namoota seera hirmaannes jiru. Waa'ee isaaniitiif baay'ee gaddaa. Garuu anyway rikoordii kun irraa guyyaa lamaan kana poostii godhaa jiran gruppii keenya irratti namoota achirratti dhaggeeffachuu danda'a. Numaaf iyyuu Waaqayyo dubbateera. Waaqayyo immoo kan nutti dubbatuuf Waaqayyo nu fayyisuuf, nu eebbisuuf, nu oolchuuf, nu gargaaruuf Waaqayyo dubbata. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Kanaaf dubbii Waaqayyo kana gammachuudhaan fudhanna. Gammachuudhaan dubbii Waaqayyo kana
fudhannee dubbii waaqayyoo kana jireenya keenya ilaala. Waaqayyoo nu oolchuudhaaf barbaada. Waaqayyoo mana keenya oolchuudhaaf barbaada. Waaqayyoo nu fayyisuudhaaf barbaada. Galanni isaaf haa ta'u. Sina fudhannu meeruma keenya masirra deemnee nurba qabsoodhaan mee eebbisaa magaalaa keessa irraa fudhaatee eebbisaa waaqayyoo. Eebbisaa mas. Eebbisaa mas. Waaqayyo gooftaan. Waaqayyoo si eebbisu. Waaqayyoo jireenya keenya eebbisu. Waaqayyoo baraka eebbisu. Galanni gooftaan haa ta'u. Dhumaa waaqayyo sina eebbisu. Dhiifama namatu na eegaa jira ba'u kooti waaqayyo sinii wajjiniin haa ta'u baay'ee dhiifama amma dhumaatti turuu hin danda'u. Rakkinni tokko hin jiru. Wanta sirraa barbaadan gootiin dhugaa waaqayyo si eebbisu baay'ee si galateeffannaa. Yoo hundumaa waamicha waldaa keenya dhageessee tajaajila irratti argamtee tajaajilaa jirtaa sagalee waaqayyo godhe keessatti barsiisaa jirtaa waaqayyo mana keenya ni eebbisu. Maatii keef waldaatti nagaa keenya nu himi wala garraaqa. Waaqayyo wajjin ta'uu eebbifamaa yeroo gaarii naa qabaadhaa gaa. Eebbifamaa. Baay'een isin jaalladha hunduma keessan ulfaadhaa. Ulfaadhaa isinis baay'ee eebbifamaa. Nagaadhaan. Waaqayyo galateeffannee xumuraa yeroo keenyas kan maalatu bira waan ta'eef wayii mataa keenya gadi qabannee dubbii waaqayyootiif waaqayyo galateeffanna. Sagaleen waaqayyo har'a immoo isin duuka buutota horachuudhaaf namoota gara Yesuus Kiristoositti fiduudhaaf waamamtan hin jedhe sagalee waaqayyo. Sagalee waaqayyootti nuuf ilaalla. Numtiyyuu Kiristoos Yesuusiif akka barbaachisaa ta'e dhukkubtuu taanerraa. Beekan keenyatu immoo namoota dhukkubtuu gooftaa akka ta'aniif afaan keenyaan dubbatee namoota gara gooftaatti afeera. Beekan keenyatu waa'ee gooftaa dhugaa dubbannaan keenya adeemsi keenya.